Caaltuu dubbadhu gaa. Dubbachuutti Caaltuun jira. lubbuun ni beekta. Ee? Caaltuun lubbuu. Hin beeku kam? Caaltuu amaan boontuu way maaluma si goona. Ati kana ni beektaa laal? Caaltuu tiyyaa muraada keen godhu daddarbaa. Ni beektaa kana? Korojeffi waan nama. Muuziqaan kun kabade ama 10 dura osoo tiktookuun dhufin sheeka muuziqaa ni dhaggeeffatta jechuudha akkanatti. Baafte haqa haqa baafte. Aboo sheeka ijoolleen si salphifti ijoollee biraa bahi. Ijoolleen namaaf irra qabaan beektu ijoolleen zamana. Akka intala dubartiitti immoo waan na kabajjee na jaalatteef jaartii yoo qabaatte raaziyaa laal talaal qacalee bareedduu ganaa burtukaana tana agartee kichaa tana rabbiin sitti qabee miciriqsi alatti haa godhu. Haqa qabattee hin quufne jedhin. Anaa min hin jaatee hoo gootee hoo du'aa uummata naa hoo. Ayyee bakka godhi gaa taqa si yaadachiisee taqa qabattee hin quufne. Aboo ani hoggana laaltu dhiiran si fakkaadha akka qabanii quufuuf dhiisuu akkamitti ana dabee kamiyaa an achi ga'ee du'aa godhuu hin danda'u. Hai. Inni maal- Talaaltee hin quufne, ta irraa nyaattee hin quufne, ta ishii nyaattee hin quufne rabbi sitti haa qabu. Bar bakki jabduu wanni mana keessaa bultiin diigamaa ooltuu bakka tana Taka qabattee hin quufne jedhi gaalaa taka qabatanii hin quufne. Nyaattee hin quufne qabattee hin quufne. Ati amma bar of laalteer. What? Tanka qabattee hin quufne naani amma of laaltee beekta lakki of hin laalini. Hanga ammaan tanatti hin maraanne xiqqoo na hafte hanga maraadhu na eeggadhu. Lakki akkas hin jenne lakki sonadda. Haadha faateetii miti inni ulfaattu tun maashaallah. Ishii ol fuudhu turte. Ulfina ishii akkamii bara. Haadha faatee ol fuudhu turte. Akkamati naga qabdaa? Hin qabu laa nagaa. Nagaa qabdi. Hottu nyaata waan keeti. Gurra gurra kamii kamiin dura dhageessa mamma bayaan kan nuti agarru kana moo kabiraa qabda ati gurra. Hogga namni natti fiigi siin jee ittiin fiiginaa osoo fiiganii caccabuun ni jirti waan ta'eef. Wayi na yaadachiiftee akkuma gara bishaan dhugi. Sheekha maal jettan? Alhamdulillah rabbil alamin. Ni yaadde haadha faatee yaadde. Kabalamuudhaaf feete fuula keessa. Maaliif boo? Awwan namni waggaa guddate hin tolu bar demmi. Jinnii keessa haasaa walaa irra waan wayitii keessa haasaa har'a. Akka nama kumsa guuteen na adabame. Ayyee na dhungadhaa. Du'eet man bada malee kiis hin godhu anis. Meegaa anis walumaa duniyaa tanarra jiraanna. Namuma ati kiis gootuun si eegame. Hay gurbaan dhungorraa maraate aboo maal irraa si dhungadhaan maal akka ta'uuf si dhungadha. Yoo asuma gaggabdee hoo hoggan si dhungadha. Hee? Yoo gaggabdee hoo namni si bira ni jira. Hoggaan naa dhungatte moo? Tiyya ekispaartii miti kan inni ekispaartii dhungoon tiyya hin tuqamne ganaadha. Tiyya ekispaartii miti dhungoon hin tuqamne gana. Sheekha maal jette dubbii tana laati? Hawla wala quwwata illa billah. Mee wallaahi jedhi. Atis akka haadha faateetitti gaa haati faateedha hin jijjiirti jennaani asii miti asiin jirti naan naan jette. No akkas jechuu miti akkas jechuu qiyyaa miti haasoo Innis idiitiin wal faattolee jechuun bar takkaa hin tu- No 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 akkas jechuu miti akkas jechuu miti. No no way. Okay, innis Akkana bartanii jechuun beekama. ani laayivii deemaa hadeemu hunda dhungataan deemuu jechuu fedheeti. Hadeemu hunda laayivii irra Lakki akkas hin dhungataan jenne deemuu. hoo jedhi. Akkas hin jenne ati. Biyyee baxabbaxeetiin obaasa silaa osoo niif immoo biyyee akkana baxabbaxeetiin dhugu jaan. Ofii baxaabbatamta malee annan baxaabbatta abshir. Gista akkallee taatu harka kiyya ni buuta ammoo baya. Akkan itti si baxaabbatus bari hin beekaa baran suutuun suutaan illaa ah. Uff hoggaa ati na adabuudha kaatee an xiqqa shimaanin waan wayiitiin miira wayiitiin si tuqa. Miira wayiitiin si tuqa. Waan nu balleessite ijoolleen mucaa. Muka namaan tuqa hin qabdan ishee. Waan bakka hin taane. Akkasitti Maal jechuu? Professor. Yaa waan ilma tonkoliin. An dheengadda kenninaaf dhungoo jettee naa dhungatte subhaanallah. Amma irra amma immoo mucaa namaa kan isheedha darbe dhungatu deemu. Ani moo anaas si dhungate dhagaan dhungodhu wal qabee. Dhungattee dabartee wiliidha maal goota waan itti isheenaa gootu baribbee godhe. Yoomi gaafni si dhungadhe boo manaa bamu zaayiraan. Manaa basanii ni agarte suni. Amma qoy qoy gadi asi asiin fiifida. Yeroo geema taphattu kan ishiin nama biraatiin jettu. Ani immoo TikTok maqaa jijjiirradhee dhufe. Maqaan kee dhalaadha gaa yoo ta'e illee ilillii sadii. Lakki lakki walla laalaa walla billaahi maqaa dhiira biraatiin hin barreessine. Maqaa dhiira biraa hin dhungadhu anuu nu usmeenuu amma biraazarii obboleessa kiyya qaalii dhala hin dhunganne. Garuu osoo Ah, Hello. hin dhaga hin dhaga. Atillee taare. Uummanni kun Ana ana ofii taa'ee iji malee faaraadha. Wallaahi baga agartan Oromoo faaraa. Namni akka hiidhatti dhungoodhaatitti faaraadhaan jiru. Wallaahi wallaahi hin jirre akkanatti harka itti tolchite. Na sodaatte malee. Na sodaatii akkatti dhufe. Suman gammachiisu akkam dhungoo miti wanni feete yoo ta'e. Laal anaa miti nama biraa sobi ofirraa harka fuudhu dhungadhu hin sodaatin yooyi. Maqana lubbamta. Bara akkanatti harka itti olchu kaatee Muhammad bayaan jettee ofirraa sodaattee. Onoo tolchitee kan silaa akka kiyyaa jedhe silaa isheen akkana dhungoo fiddee adda adda dhuftee beekta akkanatti olchite. Tolchinaan Muhammad bayaan jettee rifattee as deebite. Namni dhungoo keessatti konfidentii guutuudhaan nama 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 dhungata. Konfidentii Hin beekan. Sumaa yaadeeti asirra nu gaggabdee kasaaraa seennenneeti. Lakki boo lakki maalirraan gaggaban wayi. Anaan sii barsiisaa hin beektu ati. Hin dhungadhu. Hin dhungadhu bakka an dhungoos hin beeku hin dhungadhus. Caaltuu amaan. Mangistii. Wayyee. Shirtuu ati. Alhamdulillah akkamitti nagaa keetii fayyaadha. Arra eessa reete dhufte innaa? Innaan ture lakkee qaammaatii miti. Rafaatee yaaddee Wanta ati odeessitu maal? jechuun barnee. Kan nuti itti shukurii galate galchaa jirru ati waa odeessita. Ukkaamsaa guddoo galaa namaaf ta'echaa jiran dhageenya. Ayyoo siyaa. Hai! Caaltuu amaan. Yaa Rabbi nu baasi. Hayyee. Hayyee waan laal mee nama akkana sii jaalatu. Maaliif jennaani intala safuu beektu intala naamusa qabdu rabbi sitti fidee jira ishii tanaa wajji taphadhu bakka hin taane nurraan dhaabbatinii nama si maraachu nama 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 aayyoo guddoo aayyoo guddoo ofirratti fuudheeti aayyoo guddoon of jala keessee ukkaamsiti. Akkuma ishiin qanaatee jetteen itti beektaa taa'aaf ijaan beektaa hoggaanni hoggaanni silaa jiif jalan kaayee ukkaamame. Thank you habibi. Bakka hin jijjiiraa miti. Bakka ishii wajjin taphadhu naan jeen jechuudha. Ayyee amma sirraa dhiisatan jira bakka wallah. Sina dabu ishee Mana dabdu? du'aa naa godhu mucaasantu Alhamdulillah laka alhamdu wa shukru ya Allah. Allahu akbar takbir. Du'aayis godhiif gaa. Maqaan isaa eenyu? Fu'aad Umar. Fu'aad. Isaatu hin adabin jeemi? Ee wallah wallah. Miyyoon tun nama naamusa qabu. Thank you so much. Rabbiin si haa jaalatu jeen akkana jaalattee na kabajjetti khaliin si jaalatee si haa kabaju. Quraanni kun akka nama bishaan gasi akkana dhuganii fi gadoo kututti agartee osoo si Bishaan dhuge. dhuge. Wallahi anillee nan nan dhugala. Anuma wayin kana bane. Onola. Fu'aad akka gartee bishaan amma nuti dhuyne kanatti quraanni diin rabbii asii qoma kee kana banee gasitti haasinu. Amiin. Riskii ati ofirraa hin beekne taate ofirraa quban qabne rabbi sitti gataa dhiisu. Amiin. Akka intala dubartitti immoo waan na kabajjee na jaalatteef jaartii yoo qabaatte raaziyaa laal talaal yoo ati gista hin qabu. Yaa Ammoo jaartii gisee gista kaa'amtu. Tokkichaadha. Anaa du'aa godhaaf maatii godhaaf. Bar bareedduu taarmi kikkichaa taarmi qaqqacalee kan rabbiin dubbate urubaan atiraabaa san kan dhufin jedhee bar. Maqaa yaamee moo? Ee bareedduu qaqqacalee taarmi qaqqacalee bareedduu san rabbi si haa kennu. Ee akkana jire. Okay qacalee bareedduu ganaa burtukaana tana agartee kichaa tana rabbiin sitti qabee miciriksi alatti haa godhu. Akka qabattee qofna jedhin. Anaa min hin jaatee hoo gootee hoo du'aa uummata naa. Ayyee bakka gori gaa takka si yaadachiisee takka qabattee hin qofne. Aboo ani hoggana laaltu dhiiran si fakkaata dhaga qabanii quufuuf dhiisuu akkamitti na dabee kamiyaa achi gahee du'aa godhuu hin danda'u. Hai. Midhaan sana adiif tolchee godhuu beeka malee ana akkamitti beeka. Ayyee takka qabattee hin qofne. Ayyaamin. Ee rabbi si haa kan akka immoo bayaan jee isaatu mi'aa beeka. Takka qabattee hin qofne jee jedhe gaafaan wayi sitti ulfaate. Hin jiru immoo bayaan du'aa akka immoo godhu. Mangisti keenya jedhe takka qabattee hin qofne jedhe. Jedhii yaa. Ah, man militii rabbi jee qaanyidhaan deem. Hai, astaghfirullah lazim. Aboo garteera. Takka qabattee hin quufne. Gori gaaboo jaartiin tanuma qabatanii hin quufneetitti gaariidha. شو دخلني انا؟ شو دخلني؟ هاي قبتي قوفه دي سي ارجو ساعه مالي ما لقل شان فدوا قوفه فدوا دي سو مقالة دي سي ويلكم. Ati Caaltu. Caaltu. Hin caaltu. Hin caaltu. لا ان caaltu caaltu je in caaltu je caaltu je naan. Jilaalaa jechuun caaltuun jajjana bari caaltu jedhee bal'aa. Takka qabattee hin quufnuma jee hin afaan nama kanaan. Afaan deema si haamee eesse. Obboleessoo talaaltee hin quufne, ta'e irraa nyaattee hin quufne, ta'e ishii nyaattee hin quufne rabbi sitti haa qabu. Bar bakki jabduu wanni mana keessaa bultiin diigamaa ooltu bakka tana takka qabattee hin quufne jedhi gaalaa takka qabatanii hin quufne. Sheekha jettee jirti bar jettee jirti hin dhageenye isaati. Irraa nyaattee hin quufne ta nyaattee hin quufne jettee du'aa gooteef bar nyaattee hin quufneen sun bar qaqqabattee hin quufne sanuma irraa guutiree sheekha ati maa akkatti rakkiftam ciyyoo rakkattee bar. Nyaattee hin quufne qaqqabattee hin quufne. Maal jechuun hoo nyaattee hin quufne qaqqabattee hin quufne tun maal ijoon. Warri afaan kana beektan nuyi kamii hiika waan kanaan beekani. Tafsiira waan kanaa tafsiiratti godhame. Egaa Maammadoon tafsiiratti godhame dubbii sana isintu beeka. Deemuu mama bayan. Na quufteemi sii geemi na waqarteemi deemuu. Nama deemuu naan jettee natti akka abbaddaasa. Wayi. Taphee maamma bayaanitti fi nakaabbadii akka ta'e yaaltu. Ati du'aa uummata takka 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 hayyee bakka alaa of keessatti mee afaan namaan hasaasi as. An du'aa itiyyan godha mooteetiin godha boo amma bayanii miti an caaltuudha akka caaltutti du'aa godhaaf. Subhaana rabbi kaan goona biyaa. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام المرسلين الحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم يا الله مقبول. Hayyee amiin jee bakka yaa rabbi. آمين آمين. Hayyee amiin jee. Takka qabattee hin quufne yaa fu'aati. Uruban atraabaa ta harmi qaqqaa caleedhaa san. Ta mudhii sunsa. Ta yoo ishii ilaaltila. Garurri kanatti asiin gayyi. Boleessoodha. Takka qabattee hin quufne. Rabbi sitti haa kennu wallah. Intaluma san rabbi gartee ta rabbi dhiiraa qopheessu san. سينا بارني سات. Wayyaa rabbi kiyyaati gartee rabbi سينا sana. بارني ماما بيان سينا بارني. Subhaana rabbik. رب العزة عما يصفون. Caaltu. أه؟ Yaa bakka akkitti san immoo anaaf hin galle waan takka qabattee hin quufne waan wayi miira keessa altamoo maaliif bakka san jechiti. Miirri beela gize nyaata si dura keessa eeggachuu hin dandeenye seete kam akkanuma bakka argetti miirri namatti dhufuuf. Laasan hin jenne laasan hin jenne jechuun namni yoo sodallee qabaatu baate laa takka qabattee hin quufne rabbi sitti haa kennu jechuun. An hanga ammaan tanatti maraanne xiqqoo naafte hanga maraadhu na eeggamu. Laa akkas hin jenne lakki sun adda amaluma keessan. Hinaaffaanis akkuma dur jirti isinirraan dhufne dhaabbadha. Hinaafa. Abbaan isa sanuu kararratti dhufe salaam jechuun hin beeynetti ni naaf. Laa takka qabattee hin quufne naan atama bar of laalteeru. Takka qabattee hin quufne naan amma of laaltee beekta lakki of hin laalini. Laala akkanuma jechaa yaa boolaa laa takka qabattee hin quufne ma jettaa. Kaadha faatee miti inni ulfaattu maashaallah. Si ol fuudhu turte. Ulfina ishee kamii bara. Haadha faatee ol fuudhu turte. Akkamati naga qabdaa? Hin qabu laa nagaa. Nagaa qabdee dubbii ta'e deebisuun iyyaan qabne moo jeera. Ol fuudhaa turte moo kamii jettee bar jaaltu. Adabbiin si adabu deemu waan ta'eef nagaan qabu. Adabbi takka fa'a. Hanga geemni kun dhumutti asii achi fiidaa uwwacha asii as fiidaa kalaas. Maaltu na iyyise? Anaas hiisisu jira ree adabbiidhaan. Si'achi fiigan jechuun bari. Asumaan akkanatti utaalanii as Akkana fiida laa. As laala amma akkanami. Asii fiidee dabartaa. Achi achi jijjiirri nar nar na argisiis gaa osoo na na Abadan. Ee maame maal achi fiigi nagar seettaan koo akka ishiin itti fiidu ilaaluuf deemtu waan biraatu bee. Kaameeraa duratti fiidee gaman as deebitee gamas achi deebitee gamas as deebitee hanga taphni dhumu. Okay akkanatti as fiigi jettee mi? Akkana achi fiidee achi fiidee achi fiidee. Amma maal jedhamu maan tana? Wayi. Hin qabda laata akkanatti as fiigi jettee tira. Eera wayi akkanatti alaa dhufte akkanatti natti fiigi naan jettee akkanatti natti jettee akkanatti natti fiigi jettee akkanatti. Laa hin jennaan maal irraa natti as fiida. Gamas fiigi gamana fiigi. Akkanatti moo? Yes eewa. Boonni fiidamuun fiidu. As fiigi hin jijjenne jedhe ammaa Hin jennaan achi fiigi hin jebbu achi. Ati duraan miilli jedhamu yaade jettee haati baatee ati ammoo maal gootti daatee bamna tokko miilli jalaa cabu akkamitti jalaa cabu waan agartu gurbaan jabaa bara. Ispoortii qaba. Ispoortiin fayyaadha. Ispoortii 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 jee yaale birraan. Ispoortiin qaama fayyaatiif dawaadha. Ganama subii yeroo hundaa akkanatti ispoortii osoo gootanii hundi keessanuu. Keessa bu'uurni qaamni irra gurguddate ganama ganama gola lafaa kaatan akkanatti ispoortii godha. Qaama keessanii fayyaa jechumaaf. Sheeticha irra akka malee utaale garuu. Si yaadamee hin jira. Umaa rakkoon qabu haa ga'ullee baatu. Gin nagaami. Ispoortii bu'in naan jedhe nagaan mana naan jette. Dhiisi firraa taa'e kalaas taa'e. Taa'e firraa. Wallaahi. Wallaahi taa'e firraa. Onni irraa naan jedhe. Maal amma matarraan siin jee taa'e wallaahi. Bar warri mana kiyyaa miilli jalaan cabuu jechaa jirani. Hayyee. Miilli jalaan cabuu. Sil hin cabu jedhin. Sirriitti kan ta'in laa kanama laalessu sani jedhin itti himi. Way miila fi laalessaa maaltu oli fide duuba? Yoo nama dhiite jedhin. Ah, okay. Caaltu. Maa na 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 ooftee hanga ati hafuura na keessaa baafte kana hoona an qubi tokko sin dhaabne. Maal rakkoo ispoortiin si goosisise amma booda shaawara fudhattee nagaan hirriiba rafta. As fiiginaan jetteeti karaa kaameeraadha as fiiginaan jette lafa haatee na argisiifteeti. Hoggan itti as fiigu hin ta'u jetti gurbaa namaa kan waa ishii ol darbe sana argite hadiraan tolfattee teesse. Ottu nyaatta waan keete. Gurra gurra kamii kamiin dura dhageessa mammoo bayaan kan nuti agarru kana moo kan biraa qabda ati gurra? In dhagaan siin jedhe dhagaatan jiru kun ammaa kan nuti agarru kana moo kan biraa kan jettu kun kame kan dhagayaa jiru. Ah, kanumaan dhagaarta jechuudha. Way ammas dhagaan siin dhagaatan jiran siin jechaa jira miti haasa egaa. Ayyee dhagaa yoo jiraatte hogga namni natti fiigi siin jee ittiin fiiginaa osoo fiiganii caccabuun ni jirti waan ta'eef. Barana shamarran sumaan taphatte hanga geemni kun sirra dabru guyyaan geema kan keetii guyyaa takkaatii feebruaarii gaafa takka gaafa geemni kun sirra dabre waan isaanii itti himte hunda ishiitii usati ammaaf hunda ishiin obsiif waan fedhan haa jedhani. Caaltuu maal jetteen sa caccabuun ni jirti maaltu nama caccabsa goytu bismillaahi. Caaltuu illee fanii eegaltee jirti bakka. Bishaan dhugi. Na laaffiftee bishaan dhugaa? Wayi na yaadachiiftee akkuma ga'u bishaan dhugi. Sheekha maal jettan? Maal si yaadachiifte? Awwa isheen fanii eegalee jira bakka. Fanii adda eegalee bakka. Akka tawaa tawaasi tarannitee aanan si obaaftu satta akka jira beekta. Maal sitti kannite? Maal sitti kannite aanan si obaaftu jira. Nuti hin beeknu gaa'ee. Nuti hin beeknu warri beektan harka baasa. Oo warri takka aanan isin obaaftu ni jirti jirti. Bishaan dhugi isin jetteera wallaahi wayi garaa nama nyaatti miskiin abiraa rabbi miskiin natti qabi. Ah. Faamilii sadiin baay'isa miskiinummaa xiyya agarsiiseen bira ba'a. Yalla. Ah. Uff, bishaan dhugeetan jira lubbuu. Bishaan dhugeetan jira lubbuu. Astaghfirullah ilazim yaa rabbi. Ay namni fedhee maraate dammoo bara. Sheer godhaa, sheer godhaa mee hundi. Jaalaluma rabbiin namaa kan nagaa meedha achi jee bar dhibatan suuraa tiyya duuba kaa'e jedhee adabee jaalaluma rabbiin namaa kan nagaa ilaalina jaa fanii godhuu ni beeka garuu jeetichi kun otoo aartu baattanii suutumatti irraa dhaggeeffatanii gaarii. Hogganaan lubbuu jejjejjere isaan as jalaa miira keessa jalan yaa rabbi kiyya kooma taataan ati. Miyyoodhaan miira keessa na galchi. Wallaahi alhamdulillah rabbil aamin yaa rabbi rahmatan. Oromoo bayaan takkaa jaalattee ni beektaa isaati. Akkam? Jaalala jaalala akka reefu jiinaan jette san jeen si garsiisa. Ati ati akka wanti hojii sitti himu malee siin galu bakka jaalala kan Taakanaa moo? takkanaa takkanaa sun jaalala Asimoo. jaalala. Ni beektaa? Asmoo. Ati waan takka hin taane ana malee baalageen ta'a haasawaan haasawaan adii Qaamni siin jira ati dubara jaalala amma ammaan Jaalala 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 bani aadam wal jaalatu sun jaalala. Akkana taana tana namoo. Ee ahaa akkanarraa akkana godhuu qaban ture. Isiis ganurraa ta Oromoodhaa himi. Ah ta ah okay ayya ta faranjii ta ta wantiidha ta akkana. Mee qoy ta faranjiin godha. Tane. Tun goggoytuudha adis. Ah jiituun ta baree taate jaalatte. Ta ati beekti san. Tamin beekan. Jiitu bareedduun beektu ati jaalala jiitu. Takkaan agarreen dhageenye baruufin si gaafadhe. Okay. Ani jaalalti tun nama jaalalti afaan hin jaalala jedhu tun dhugaa yoomne caaltu namni hin qoosa waan ta'eef waan reemtan illeedha. Jaalalti anaaf kara tokkoonis xilaatas adabuudhas. Xilaatas adawwiidhas hayyee maaliif akkamitti? Yeroo biraa waan hin tarbiinne na godhuu barbaaddu asirratti haasofitee if jalaa hin fixin gaa mixaaxish. Wayi. Galgala kana nyaatte? Eh? Galgala kana nyaatte maxaaxish? Jechuu kiyya. Jaalalti laal jaalalti waan namni afaan hin haasa'u kanaa miti jaalalti. Jaalala Dhaga'amame? jechuun waan laal haati waan laayyootti ilaalanii miti waan waan xiqqootti ilaalanii miti caaltu. Ayya dhiisee akkas taana bara laal Sababa kana fakkeenyaaf taan ta namni baalagummaa asii fi asii fi achi namni waa waliin jiru tana osoo hin ta'in jaalalti keessaa ati namni ati bultii wajjin ijaarrattu bultii irratti gama an san hin beeku ta bultiitiin beeka waan ta'eef. Jaalalti waan safaaxaa waan laayyootti Bakka ilaalaa. dhiisa hin boo'in hin boo'in bakka dhiisa dhiisa halas. Hin boo'in. Hin boo'in naan jetti isee Ansin barsiisaa jira maal irraan bu'aan wayi maaltu na boojise mi'aati mi'aati Muhammad Bayaantu ganaa mi'ummaan buusa buusa jettee dhahee daata kan namni buskuta agartee waan ayyee bismillaahi rahmaan rahiim ka'atuu itti naa gammaddee irraan garganaa bu'aa maaltu wallahi yeroo rabbi nama akka keetiin rabbi addummeesse taa'ati namallee dogongorsiisu illee hin ta'in kana mallee sirreesse. Thank you. Amin. Amin jaama. Amin ayya amin. Amiin jedhi wallahi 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 qaldiitti hin jiru. Amin amin. Laazim akka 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 ajaa'ibaa kanatti. Jetti laal arabni akkana jaalal. Ija tana lameen. Ah wallahi unoo bareedduun teenya intalti amaanillee ni jirti bara. Caaltu dubbadhu gaa. Dubbachuutti jira. Caaltuun lubbuun ni beekta caala. Eh? Caaltuun lubbuu Hin beeku kam? Caaltuu amaan boontuu way maaluma sii goona. Walaloo tana guutuu silaa naa istuudiyoon itti seena. Allah Ati kana ni beekta laal. Caaltuu xiyyaa muraada keen godhu daddarbaa suutaan laalee dureessaaf si kanna abbaa. Ni beekta kana? Korojjeeffi iddee waan nama. Sheekha muuziqaa ni dhaggeeffatta jechuudha akkanatti. Muuziqaa ni dhaggeeffatta jechuudha. Muuziqaan kun kabade kabade ama 10 dura muuziqaan kun osoo tiktookuun dhufin baafti haqa haqa baafti. Aboo sheekha ijoolleen si salphifti ijoollee biraa bahi. Ijoolleen namaaf irraa qabaan beektu ijoolleen zamanaa. Namoota 10 dura badii yeer muuziqaan kun kanaafuu muuziqaa kanaaf dhaggeeffattee too beekta. Haqa baafti sheekha. Abbar kiyya kana waliin korrojne dhiirtii sammuudhaan itti yaaddee fiddi. Dhaggeeffatu. Dhalaa takka fidii wadda callaa. Dhalaa sheekha baran dubartii fide. Astaghfirullah alazim. Hoggaa naan biraa deeme immoo dumbishee xiyya ja'an. Astaghfirullah alazim. Akka isaan- Akkana afaan kiyya irraa beeku ishee maama bayan. An duuba nama gorsuu shaqaaqaladhee deemuun ala. Hoggaa naan ani hin jiru dumbishee xiyya hin jiru. Inni dhalaa ol jeetu laalu. Akka afaan isaa kana laaleen. Ani baddee ani baddee. Bootaa'uun beekan bootaa'u. Akkana jechuun dhage handhuura irraa taakkuu takka gabbuuteeti jechuu qofan dhage malee wanta waan biraa bakka tanaan beekan. Sheekhaa afaanii dubbii biraa baasuu deemta malee akka tana maaltu dubbatee handhuura irraa taakkuu takka gad buute jechuun dhaga'e. Burki mucaan kiyya hoggaa dhalate intalatee hafuudhuti. Wallaahi yoo ummaan ta'e Salaam alaikum sheekha urjiin hin dhalle urjiin hin heerumne erganaa wiliidha. Jecha moo jechaa miti sheekha dubbiin tun. Sheekh hin heerumne hin dhalle jeer. Warra dhiira fi dhiira wal bira keessa gowwaatiin beektu akkana wal keessa laallaakan jennaan qaban. Kaasir godhe. Amma naa fi ati yoo isaan adaba atti nu adaban akka ajaa'ibatti hawaasa bashannansiifna laal. Wanni tun sautii moo sautii miti ogun siin jee sautii naan jettaati. Akkana Eh? akkas Namni kun akkana dhufee laa giiftii tana laa shaa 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 moone moo moone. Akkana isaa waan haasa'uu hin beekne beekta manni hin qaqabbana. Jecha Xaxabii siin jee amma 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 sautii moo sautii miti wanni tun. Sauutiidha. Sautii moo sautii miti. Sauti. Huno laa mamma bayan. Huno nama meeqaa jira ammas jala. Huno laa aartii jechuun tana laal mamma bayan. Akkana. Dandeettii gurgurachuu jechuun tana laal. Copy link share. Itti mudda. Mamma bayan. Wallahi ati smart namaati. Jarri miira keessa gagalaa jiran. Guys. Gaggala.